Yaa faaya fakkii addeessaa bareede keeysan jiruuni. Wal jaalannaan hanga arraa wal eeggattan sabbaruuni. Banattan baaba gammachuu dhaabbatte qalbii hiruuni. Baga halaal walii taatan ustaaza Fiftuu Haaruuni. Baga halaal walii taatan ustaaza Fiftuu Haaruuni. Maqaa isaatiin hin jalqaba sagantaa tiyya arrallee. Dhimman dhufeef hin eegalu bismillaa durfadhu malee. Maqaan Rabbii dhiisuun tahu dhiisuun jiraadhu ganaallee. Alhamdulillaahi jechuun kiyyaas beekaa waan hin oolle. Galanni keeti ilaahi siin nu badhaase waa hallee. Sammuu aqliin qanansifte fayyaa badhaafte qaamallee. Ashraafa anbiyaa mara filatamaa Rabbiin file. Salawaatullaahi alaa habiibii kiyya jaalallee. Nagayaa fi rahmataaniin ergamaa kiyya dabaalee. Ahliif sahaabaa isaallee. Nagayaa fi rahmataaniin ergamaa kiyya dabaalee. Ahliif sahaabaa isaallee. Arraas cidhaaf nu yaamanii owwaannee dhufne afeerraa. Gammachuu obboleeyyanii tahaafuu hin taane irraa. Saniif bariin manaa baane dhufne isaan bira jirra. Alfa mabruuk baga geessan faaya fakkii meeyra birraa. Waliif taanaan isin lachuu mana waliin galtan arraa. Arra dhugaa taatee kunoo teessan abjuun bara dheeraa. Al takkamee isin lachuu Khaaliqa keeysan shakkaaraa. Tola isaatiin Rabbiin isin baase jireenya gariirraa. As booda haalaal waliitee qaawaan humaan eeydan firraa. Jaalalumaa wajji waaraa. As booda haalaal waliitee qaawaan humaan eeydan firraa. Jaalalumaa wajji waaraa. Yaa faaya fakkii addeessaa bareede keeysan jiruuni. Wal jaalannaan hanga arraa wal eeggattan sabbaruuni. Banattan baaba gammachuu dhaabbatte qalbii hiruuni. Baga halaal walii taatan ustaaza Fiftuu Haaruuni. Baga halaal walii taatan ustaaza Fiftuu Haaruuni. Arraa mitii kaleessumaa keeysan waliif ta'e qalli. Hoggas dubbii ol hin baafne walumarraa jettan calli. Gara boodaa guddiidhaatu waliif isin godhe ahli. Yaabbattan doonii jaalala yaa mushurraa teenya qaalii. Tiraanispoortiin isiidha isin wal jaalachuun oliin. Arra isin dabaaluudhaaf dhufne namuu gadiif oliin. Helaa hayaatan xayyibaa ustaaza fi giftiin qaaliin. Helaa hayaatan xayyibaa ustaaza fi giftiin qaaliin. Umrii dhadheeradhaa waliin ustaaza fi giftiin qaaliin. Umrii dhadheeradhaa waliin ustaaza fi giftiin qaaliin. Ustaaz Laliisaa fi Iftuun bareedee keeysan gaa'illee. Isin lamaantu wal helee keeysanii arra dabaallee. Jiruu waloo eegaluudhaaf isiniif mijjahe haalli. Hayaata gaarii jiraachuuf bultii jaarrachuudhaaf mallee. Akkas tahuu yaqqan sinaan alam mana galta waliin. Bultiin teessan nuufaa taatu tan akka Faatima faalee. Iftuun isaan jechuu qabdi habiibii koo ustaaz Lalii. Isaaf toltee tahuu qabdi akka Faatima Rasuulii. Iftuu ustaazaaf qajeelii. Isaaf toltee tahuu qabdi akka Faatima Rasuulii. Iftuu ustaazaaf qajeelii. Yaa faaya fakkii addeessaa bareede keeysan jiruuni. Wal jaalannaan hanga arraa wal eeggattan sabbaruuni. Banattan baaba gammachuu dhaabbatte qalbii hiruuni. Baga halaal walii taatan ustaaza Fiftuu Haaruuni. Baga halaal walii taatan ustaaza Fiftuu Haaruuni. Arra jalqabdan hayataa hawwaa fi turtan kaaleessa. Dhaaba jabaa gad dhaabbattaan wiixinaa akka wasaasaa waliin qabaa waliif qabaa fuuldura wal adeemsisaa isin lamaan waliif tolaa tola waa hunda sirreeysaa tokko irraa tokko wayyaa ta haati wal tasgabbeeysaa haati manaa bareechite barachuu qabdi haalasaa dhiiroo yooniin akkam taheen abbaa manaa gammachiisa akkas jettee fardeeysite eydi jannaan miira isaa jabeeyfamee jannaan inni daran giiftii isaa jabeeysa yaa iftuu teenya dhageeysa jabeeyfamee jannaan ustaaz daran giiftii isaa jabeeysa yaa iftuu teenya dhageeysa. Ustaaz Lalisaa koo qaalii baga harkatte dagaalee haadha manaa marii qaalii iftuu godhatte jaalallee abbaa manaa gaarii tahii isii caalchisi waa hallee jaaladhuutii jaalachuu kee hojiin garsiisi isiillee yeroos gootee fi taphachuu qabda wajjiin akka ijoollee mirgaan qabii jabeeffadhu sin janna haadha ijoollee jaalalaan qalbii isiidha taragiif akka birillee isinitu waliin malee jaalalaan qalbii isiidha taragiif akka birillee isinitu waliin malee. Yaa faaya fakkii addeessaa bareede keeysan jiruuni wal jaalannaan hanga arraa wal eeggattan sabbaruuni banattan baaba gammachuu dhaabbatte qalbii hiruuni baga halaal walii taatan ustaaza Iftuu Haaruuni baga halaal walii taatan ustaaza Iftuu Haaruuni. Ustaaz Lalisaa fi Iftuun bultii halaal ijaarraanii ilmaan Ustaaz Ammaar Jamaal Dabaalaa Abbeeraasaanii Amiirra Markaz Miftaaxul Janna hundumti isaanii Markaz Miftaaxul Jannarraa Amiirran bakka bu'uuni baga nuuf gammatte ja'iin biira nuuf dhaqi yerooni Abdul Hafiiziif Madiinaa Makiyyaadha sadaffaanii hedduudha gammanne ja'aan fuunaan ustaaz Lalisaanii hedduudha gammanne ja'aan fuunaan ustaaz Lalisaanii nuti hedduudha jaalannaa nutti hin goomu innini baga gammadde ja'iini nuti hedduudha jaalannaa nutti hin goomu innini baga gammadde ja'iini. Markaza Daarul Qur'aanii keessatti diini leenjisaa Ustaaz Lalisaa Ahmadii dhaloota diini barsiisaa akkamittuu irraa hafnaa nama qaalii sargii isaa irraa hafuun ta'uuf dhufne gammaduun nu gammachiisa irraa hafuun ta'uuf dhufne gammaduun nu gammachiisa. Dhaamsa jabaa Iftuu Haaruun jabeessuun itti dhaammannaa. Ustaaza keenya jabeessi akka jabaatanii ganaa darsi Markaz Daarul Qur'aan akka hin laafanne jennaa jabaa godhii baasi manaa darsi Markaz Daarul Qur'aan akka hin laafanne jennaa laafannaan barsi gaafannaa. Darsi Markaz Daarul Qur'aan akka hin laafanne jennaa laafannaan barsi gaafannaa. Yaa faaya fakkii addeessaa bareede keeysan jiruuni wal jaalannaan hanga arraa wal eeggattan sabbaruuni banattan baaba gammachuu dhaabbatte qalbii hiruuni baga halaal walii taatan ustaaza Iftuu Haaruuni baga halaal walii taatan ustaaza Iftuu Haaruuni.